Harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kun waltajjii walfalmii paartilee morkattoota filannoo waliigalaa kan bara 2018ti. AMN Plus sagantaan afaan Oromoo dhimmoota adda addaa irratti sagantaa walfalmii paartilee morkattoota yeroo adda addaatti dhimmoota adda addaa irratti dhiyeessaa tureera, ammas dhiyeessaa jira. Guyyaarraa waltajjiin walfalmii dhiyaate kun ammoo kan marsaa shanaffaati jechuudha. Dhimma dubartootaatii fi dargaggoota giddugaleessa godhachuudhaan guyyaa har'aa walfalmii ni taasisu jechuudha. Dhimmi dargaggootaa fi dhimmi dubartootaa dhimma irratti yoo dubbatan bu'aa argamsiisuu danda'an waan ta'eef paartileen kun lamman as gara bitaatiin kan jiran paartii Dimokiraatawaa Saboota Wallooti, gama harka mirgaatiin kan jiran ammoo bakka bu'oota paartii Badhaadhinaati. Paartilee lamman gidduutti walfalmiitu taasifama. Hanga xumuraatti nu waliin turan afeerraa keenya. Egaan walfalmiin paartilee siyaasaa gidduutti taasifamu dambii yookaan immoo qajeelfama mataa isaatii qaba. Boqonnaa jalqabaa irratti paartileen hundumtuu yaada isaanii bifa manifestootiin qopheeffatan daqiiqaa 5-5tti yaada isaanii dhiyeeffatu jechuudha. Boqonnaa lammaffaa irratti ammoo as waltajjiirraa yaada isaaniif dhiyaatu yookaan immoo gaaffii manifestoo isaanii giddu galeessa godhachuudhaan isaaniif dhiyaatan irratti deebii kennu jechuudha. Kun immoo daqiiqaa 12 kan isaaniif qoodamu ta'a. Egaa kan isaan bakka buufatan namoota 2 waan ta'eef akka barbaadanitti daqiiqaa 6 qoqqooddatanii yaada irratti kennuu danda'u jechuudha. Boqonnaa sadaffaa irratti immoo paartileen kunneen walii isaaniitiifitu yaada yookaan immoo gaaffii waliif dhiyeessu jechuudha. Kan isaan gaaffii waliif dhiyeessan immoo paartiin tokko paartii isa tokko gaaffii 2 ol gaafachuu hin danda'u. Kana jechuun paartiin Badhaadhinaa paartii Dimokiraatawaa Saboota Wallootiif gaaffii dhiyeessuu danda'u gaaffii 2, paartiin Saboota Walloo yookaan immoo Dimokiraatawaa Saboota Walloollee paartii Badhaadhinaa gaaffii 2 gaafata jechuudha. Kanaaf paartileen lammanuu deebii deebisuudhaaf daqiiqaa 4 isaaniif kennama jechuudha. Haaluma kanaan xumura irratti ammoo gabaabinaan manifestoo isaanii keessaa yaada isaanii keessaa daqiiqaa 5 immoo fudhachuudhaan yaada isaanii ittiin goolabu jechuudha. Hanga xumuraatti nu waliin turan ammas afeerraa keenya bakka buutonni paartilee martuu baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegda. Waltajjii kana kabajanii asitti argamuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa ulfaadhaa. Qophooftaniitu jechuudha. Hayyee kallattiidhumaan paartiin Badhaadhinaa paartii biyya bulchaa jirudha. Kanaaf paartii amma mootummaa ta'uudhaaf waggoota 5 kana gidduutti yaada isaa uummataaf dhiyeessee gara filannootti dhiyaachaa jiru paartii Dimokiraatawaa Saboota Wallootiif dursa kennuudhaan isaaniifan gara waltajjiitti isaaniin dabarsa. Daqiiqaa 5 gidduutti manifestoo keessan hawaasa isin filatuuf dhiyeessitu jechuudha. Dursarratti akkam jirtu kabajamtootaaf jaallattoota uummata Itoophiyaa maraaf kan daangaa hanga daangaatti jirtan nus egaa maarree har'a paartiin Dimokiraatawaa uummattoota Walloo paartiin keenya manifestoo isaa shamarra dubartootaaf dargaggoo irratti yaada akkamii qaba kan jedhu paartiin jaallatamaan kun isiniif qabatee dhiyaateera. Kanaaf haala manifestoo keenya haala fuula ittaanuun inni ilaallaa jechuudha. Kanuma irratti hundaa'uudhaan akkuma beekamu qabeenyi guddaan biyya tokko dargaggeessa. Kanaaf qabeenya kana sirnaan itti fayyadamuudhaan qabeenya kana akkamitti akka fayyadamuu qabu paartiin Dimokiraatawaa uummata Walloo sirriitti hubatee biyya jijjiira jedhee itti amana. Kanumaaf haala qabatamaa amma jiruun dargaggeessi irra caalaansaa parsantii guddaansaa humni guddaa qabu hojii dhabaa waan ta'eef kanuma xiyyeeffannoo godhachuudhaan xiyyeeffannoo keessa gashuudhaan dargaggeessi akkamitti akka hojiitti galu yaada ni ka'a. Maarree nutis kan irratti xiyyeeffannee dargaggeessi hojii akka argatu xiyyeeffannoon irratti hojjechuun paartiin Dimokiraatawaa Walloo qophii isaa hunda xumureera. Isaan keessaa kanneen armaan gadii lakkaaman xiyyeeffannoo keenya isa jalqabaatiif paartii Dimokiraatawaa Walloo dargaggeessa irratti hubannoof ejjennoo maalii qabaadha? Akkuma beekamu dargaggoon biyya keenyaa qonna qofa irratti waan xiyyeeffatuuf qonna qofa irratti akka hin hundeeffamneef carraa biraa uumuuf qonna ammayyaawaa fi teekinooloojiidhaan deeggarame kaa'uudhaaf paartiin keenya daraan cimsee hojjeta. Yeroo isaaniitti fayyadamanii biyya isaanii yeroo isaan barbaachisanitti akka tajaajilan gochuunis xiyyeeffatee ni hamana. Kan biraas baajata maqaa dargaggootiin ramadame sirnaan hojiirra oolchuun
dargaggoon loogii tokko malee karaa haqa qabeessa ta'een baadiyyaaf magaalaatti akka hojjetu ni akeeka. Dabalataanis paartiin keenya keessumattuu garaagarummaa magaalaaf baadiyyaa keessa jiru walitti dhufeenya dargaggoo baadiyyaaf dargaggoo magaalaa dhiphisuudhaaf cimsee kutatee keera. Keessumattuu intarneetii teekinooloojii garaagaraa ilaaluudhaan dargaggoon baadiyyaa teekinooloojii irraa fagoo waan ta'eef kun immoo keessumattuu haala dhiyeenya sirna barnootaa irratti mudateen dargaggoonni baadiyyaa barnoota irraa waan baay'ee fagaataa jiranuuf teekinooloojii akka argatu paartiin keenya murmee ni beeksisa. Kana malees dargaggoota qaruuxee yookiin kormee yeroo dhiyeenyaa kalaqa garaagaraa irratti dhiyaataa jiran haala adda ta'een bifa adda ta'een ispeeshaal keezii gochuudhaan barattoota kana kophaatti jajjabeessee barnoota ga'aa ni kennaaf. Maarree paartii Dimokiraataa Uummata Walloo kun waa'ee dargaggoonuu qabannee dhiyaan kan itti aanu waa'ee haadholii keenya yookiin waa'ee obboloota keenyaa yookiin waa'ee parsantaa 50 ol biyya keenya qabanii jiru waa'ee dubartootaatu isiniif dhiyaata. Egaa akkuma beekamu paartiin Dimokiraataa Uummata Walloo dubartoota irratti akeekansaa cimsee kan isin biraan ga'u akka itti aanuttudha. Dubartoota ilaalchisee paartiin keenya ejjennoon isaa yeroo kamiyyuu caalaa cimee kan itti fufedha. Dubartoonni abdii biyya kanaa waan ta'aniif hirmaannaan dubartii hin jirre taanaan dinagdeen biyya tokko kufaadha. Maarree paartiin keenya dinagdee biyya keenyaa fooyyessuudhaaf dubartootaaf haala ammayyaawaa haala teekinooloojiidhaan haala mijeessuudhaaf poolisii keessatti akka jirri qooda guddaa qaban cimsee akeeka. Kanaafis keessumattuu warreen dubartoota irra dhiibbaa guddaa fidan paartiileen keenya cimsee ni balaaleffata. Barnoonni hirmaannaa walqixxummaaf meeshaa murteessaa waan ta'eef danqaawwan shamarran akka hin baranne keessumattuu naannoo baadiyyaa saayikooloojii jalaa miidhame hir'isuudhaaf irratti ni hojjenna. Sana malees saayikooloojikaalii yookiin mataaleen akka jarri dipireeshinii keessa hin galleef paartiin keenya barnoota gosa addaa gadaantummaan akka itti hin dhaga'amneef cimsee barnoota addaa ta'e yeroo idilee isaatti ni kenna. Haala adda ta'een koomishiniin hundeeffame gaaraa hanga godhaatti kan wal simateef kan aantummaa qabu yookiin kan biiroo keessa taa'u osoo hin taane kan haadha isaatiif yaadu kan aantummaa qabuun haadholii keenya akka inni gara biyya ceete yookiin gara biyya ammayyawaatti ceesisuuf cimsee koomishiniin hojjetu gaaraa hanga godaanaa soobirdaanetiidhaan yookiin heeraarkiidhaan jabaateen paartiin keenya ni hojjeta. Ilaalcha gadi aanaa dubartii irratti mul'atan ni balaaleffata. Dubartoonni utubaa biyyaati. Nutis kanaaf cimsinee dubartoonni utubaa kana dhugaan akka mirkaneessanu haala qabatamaa ta'een ni beeksina. Sana qofa miti teekinooloojii garaagaraa qonna garaagaraa irratti akkuma humni dhiiraa irratti hirmaatu dubartoonni akka hirmaatan paartiin keenya baay'ee cimsee isin akeekkachiisa. Sababni isaas dubartiin gartokko yookiin gartokkoodhaa ol biyya kana keessa waan jiranuuf dubartiin hin hojjenne taanaan guddina misooma biyyaa fuunee ce'uu hin dandeenyu. Maarree nus kanumaaf dubartiin keessumattuu kalaqa garaagaraa irratti booddeetti kaafanii jiran kalaqa irratti akka hirmaatan aangoo garaagaraa keessatti akka hirmaatan. Yeroon keessan godhabameera. Kanaaf galatooma. Yaada dhiyeessaniif hedduu galateemaa ulfaadha. Gara paartii badhaadhinaatti amma kan ceenu jechuudha. Paartiin badhaadhinaa sa'aatii isaaniif kenname daqiiqaa 5 gidduutti manifeestoo isaanii yaada ummataaf qabatanii dhufan dhimma dubartootaa fi dargaggootaa giddu galeessa godhachuudhaan kan nuuf dhiyeessan ta'a isaanumattan isin ceesisa. Ayyee galatooma. Kabajamtoota jiraattota magaalaa Finfinnee, kabajamtoota dargaggoota, dubartoota magaalaa keenyaa baga filannoo marsaa 7ffaa nagaadhaan geessan. Paartiin keenya, paartiin badhaadhinaa hojiin misooma hunda galeessa waggoottan 5 darbee hojjechaa ture bu'aa imala waloo keenyaati. Paartiin keenya uummata magaalaa keenyaaf, dubartootaaf, dargaggootaaf akkasumas daa'immaniif magaalli keenya hawwattuu fi mijattuu akka taatuuf hojiiwwan hedduu hojjeteera. Filannoo marsaa 7ffaa kanaanis fedhiif faayidaa hawaasa keenyaa karaa itti fufiinsa qabuun mirkaneessuuf paartiin keenya mallattoo filannoo isaa kan ta'e nadoo qamadii qabatee dhufeera. Kanaanis paartiin badhaadhinaa nu filadhaa yommuu jedhu ofitti amanamummaa guddaadhaan. Filannoo marsaa 6ffaa darbeen fayyadamummaa haqa qabeessa dubartoota, dargaggootaa fi daa'immanii karaa itti fufiinsa qabuun mirkaneessuuf waadaa galle eegnee qabatamaadhaan hojiitti hiikuu keenyaaf ragaan keenya uummata keenya. Kabajamtoota jiraattota magaalaa keenyaa, dubartootaaf dargaggoota. Hirmaachisummaan ibsituu guddaa paartiin keenya ittiin hoogganamudha. Paartiin keenya sochii dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa keessatti dubartoota, dargaggootaaf daa'imman abbaa biyyaa taasisee hojjechuu isaatiin fayyadamummaan isaanii dabalee jira. Dubartoota gara hooggansaatti fiduun murteessummaa siyaasaa keessatti qaban gahee isaanii akka bahan taasisaa jira.
Kana malees gama diinagdee fi hawaasummaatiin humna isaanii cimsuuf hojiiwwan hedduu hojjetamaniiru. Kanaaf agarsiistuun guddaan ijaarsa giddugala dandamannaaf misooma dagaagina dandeettii dubartootaa lana gawaadha. Giddugalichi dubartoota rakkoo garagaraaf saaxilamanii guyyaan itti dukkanaa'ee kabajni namummaa isaanii mulqamee abdii kutatanii karaatti bahan walitti qabuun leenjii ogummaa kennee of danda'anii jiraachuu bira darbanii abdii biyyaa akka ta'aniif hojii boonsaa hojjeteera. Kabajamtoota jiraattota magaalaa keenyaa dubartootaaf dargaggoota cabinsa diinagdee fi hawaasummaa waggoota dheeraa magaalicha danqanii turan hundi irraa furuuf paartiin badhaadhinaa hojii fakkeenyummaa qabu hedduu hojjechaa jira. Dubartoonni galiin isaanii akka guddatu filannoowwan hojii garagaraa babal'isuunii fi leenjisuun akkasumas teeknooloojiidhaan akka wal baran taasisuun iddoon hojii mija'ee fi liqii argatanii eeggattummaarraa akka baraaraman deemsa dheeraa deemee jira. Magaala keenya bakkeewwan adda addaatti warshaa tolcha biddeenii hundeessuun akkasumas galteewwan kanaaf oolan mijeessuu fi walitti hidhamiinsa gabaa uumuun qabatamaadhaan akka fayyadaman taasisee jira. Kanaafis dubartoonni magaalaa keenyaa ragaadha. Manneen barnootaa mootummaa hunda keessatti barattootaaf guyyaatti yeroo 2 nyaata madaalawaa dhiyeessuun meeshaalee barnoota garagaraa deeggarsaan kennuun barnoota qulqullina qabu akka argatan taasisuun hojiin hojjetame hiyyummaa xiqqeessuu bira darbee addatti dubartoota magaalaa keenyaaf aara galfii guddaa uumeera. Gama biraatiin iddoo tursiisa daa'immanii hedduu hojjechuu keenyaan haadholiin daa'imman isaanii yaaddoo tokko malee bakka tursiisaa kana kaawwachuun hojii isaanii bilisaan hojjechuu danda'aniiru. Kabajamtoota dargaggootaaf dubartoota magaalaa keenyaa dargaggoonni furtuu paartii keenyaati. Kanaan dura haala hin baratamneen dargaggoota hedduu gara paartii keenyaatti fiduun hojiiwwan hedduu hojjechuu dandeenyee jirra. Dargaggoota dandeettii isaanii cimsuun hojiif akka qophaa'an, jijjiiramaaf akka onnatan akkasumas dorgomaa akka ta'an hojiiwwan hedduu hojjenneerra. Giddugala oolmaa dargaggootaa fi iddoo horannaa naamusaa baay'inaaf qulqullinaan ijaaruun dargaggoonni keenya yeroo boqonnaa isaanii gita isaanii waliin akka dabarsaniif akkasumas qaamaa fi sammuun akka gahooman taasisuun paartiin keenya dhaloota har'aaf qofa osoo hin taane dhaloota boruufis hojii boonsaa hojjechaa kan jiru ta'uusaa qabatamaan mirkaneessee jira. Kabajamtoota uummata magaalaa keenyaa paartiin keenya badhaadhinni dargaggoonni magaalaa keenyaa dandeettii kalaqa isaanii guddisuun teeknooloojiitti fayyadamuun biyya keessaa fi biyya alaatti carraa hojii akka argataniif hojiiwwan hedduu hojjeteera. Diinagdee dijitaalawaa fayyadamuu akka ta'aniif dargaggoota miiliyoona 5 sagantaa Itiyoo Koodarsiin leenjisuun beekamtii akka argatan taasisee jira. Kana malees carraawwan hojii garagaraa diriirsuun iddoo hojii mijeessuun leenjii kennuun liqii dhiyeessuun akkasumas walitti hidhamiinsa gabaa uumuun ofiif fayyadamuu bira darbanii diinagdee magaalichaa keessatti gahee isaanii akka bahan hojjetamaa jira. Dargaggoonni magaalaa keenyaa aadaa wal gargaarsaa gabbifatanii sagantaa tajaajila tola ooltummaa keessatti hirmaachuun dirqama lammummaa isaanii akka bahan gaheen guddaa hojjetamee jira. Kabajamtoota jiraattota magaalaa keenyaa filannoo marsaa 7ffaa kanaan sagalee keessan nuuf kennuun yoo nu filattan hojiiwwan boonsaa armaan olitti caqafne daran kan itti fufsiisu. Kana malees dubartootaaf dargaggoota sababa adda addaatiin dhiibaman itti fufiinsaan kan deeggarru ga'oomsuun gara oomishaatti akka ce'an qindoominaan kan hojjennu ta'a. Kabajamtoota uummata magaalaa keenyaa dargaggootaa fi dubartoota magaalaa keenyaa. Mallattoon filannoo paartii badhaadhinaa nadoo qamadiiti. Nadoon qamadii mallattoo ida'amuu, mallattoo oomishtummaa, gargaaramuu irraa bilisa ta'uu, mallattoo tokkummaa, fakkeenyummaa, waltumsuu fi ibsituu birmadummaa waan ta'eef. Kanaaf fayyadamummaa dubartootaa, dargaggootaa itti fufiinsa qabu daran mirkaneessuuf paartii badhaadhinaa filadhaa. Galatoomaa. Hayyee daawwattoota keenya paartiin badhaadhinaarraa kan bakka bu'anis yeroo isaanii sirnaan itti fayyadamuudhaan yaada isaanii gabaabinaan manifeestoo isaanii hawaasa biraan ga'aniiru. Boqonnaan itti aanu paartilee kanneeniif gaaffii yerootti dhiyeessinudha. Paartii Dimokiraatawaa Uummata Wallootiif gaaffii nuti dhiyeessinu paartiin keessan paartii hawaasa bakka tokko giddugaleessa godhachuudhaan hundaa'edha. Akkamitti fayyadamummaa dubartootaaf dargaggootaa magaalaa Finfinnee mirkaneessuu dandeessu? Jalqabuma irratti paartii saba tokkoof hundaa'e iddoo tokkoof hundaa'edhaan yaaduun rakkoo hubannoo natti fakkaata. Paartiin keenya kan akkuma maqaa isaa irraa beekamu paartii Dimokiraatawaa Uummata Walloo jedha. Tarii uummata Walloo tarii ilaalcha hubannoo irraa kan ka'e Walloo saba tokko qofatti ilaaluu danda'a namni.
walloon jechuma isaarraa akka ka'uun walloo manifestoo keessan irra jira kaa manifestoon manifestoo keessan irra kan jiru siif ibsuuf hin deemaa jira dhimma uummata wallooti kan inni dubbatu manifestoon keenya siif ibsuuf hin deemaa jira manifestoon keenya walloo jechuun paartii dimokiraataa walloo jira si galeemi garuu manifestoon sun maal jechuudha walloo jechuun saayidii tokkittiidhaan uummata walloo jechuun uummata Itoophiyaa duuka wal firoomee wal hidhee jiraatu waan ta'eef walloo jechuun gabaabaan uummata Itoophiyaa jechuudha yoo filamne uummata walloo dhalattoota walloo godinaalee adda addaa keessa jiran biyyoota alaa jiran asuma Finfinnee keessa jiran illee walitti waamnee dhimma misooma wallootiif hojjennaa kan jedhu faatu jira. Sirriidha maaliif uummanni walloo federaalizimii akkamitti Finfinneetti dorgomtu ture? Akkamitti kan federaalizimiidha kan inni federaalizimiidha waan ta'eef kan inni dorgomnu akka Itoophiyaatti garuu achi keessatti saba miidhameef uummata walloo qofa osoo hin ta'in saba miidhame guluudhaaf sagalee taanee saboota miidhame walitti finnee misoomaaf ni keenya. Addatti immoo sabni walloo hamma miidhaa guddaa waan jiru saba walloo. Xinsammuu dargaggeessaa Finfinnee, xinsammuu dubartoota Finfinnee beekuuf rakkattani? Wanti nu rakkisu hin jiru sababni isaas achi keessatti qabattoota walloo biyya garaagaraa jiran walitti finna jechuun xinsammuu magaalaa Finfinnee miina jechuu miti maaliif achirratti negatiivii miti kanallee dargaggoon Finfinnee cimsee akka deeggaru itti amanan. Asii kana laquun barbaachiseef maaliif Finfinnee irratti dhalattoota walloo fayyaduun erga barbaachisee yookaan immoo erga barbaachisa ta'e asitti dubbisuu hin danda'amu achuma dhaquun barbaachisa. Rakkoo dhumti guddaa yeroo hedduu mudatu lafa teessu qofa hojjechuu kanaafuu hidhata gootee hojjechuun guddina biyyattiitiifis gaariidha. Sababni isaas uummanni walloo as keessa jiru maddi isaa achi qofa achi osoo hin taaneef yeroo hojjetu paartiin keenya iddoo tokko irratti ispeesifikaalii hojjeta osoo hin taane hidhatamiinsa gochuudhaan isa tokko gargaar federaalizimiidha waan ta'eef federaalizimii hordofna federaalizimii jechuun immoo gombisaa jechuudha. Gombisaa beekta dayyaadha gombisaa walitti dhufeeyyuu gombisaa ta'e achi keessatti minaannamee walitti bee wal gargaara. Sanaaf uummata walloo kana akkas gochuun immoo saayikooloojiidhaa kaadii uummata walloo ol fuutee akkasitti guddisuun immoo uummata Itoophiyaas guddiname uummata walloo guddate jechuun uummata Itoophiyaa guddate jechuudha walloo jijjiirame jechuun sababni isaas federaalizimii keessatti qabeenyi jiru qabeenya waliiniiti. Kana akkasitti naaf hubatu barbaada. Addumaan dubartoota magaalaa Finfinnee fi dargaggoota magaalaa Finfinneetiif paartiin keessan maal qabatee dhufe? Keessumattuu dubartoota magaalaa Finfinneetiif dargaggoota magaalaa Finfinneetiif paartiin keenya kan inni qabatee jiru akkuma beekamu hojiilee waggaa 5 dura hojjetamanii hojiilee babbareedoon jiru hojiilee nama boonsan kan ijaaran. Isatti namantu? Inaman garuu haa ta'uyyuu malee hanqinoonni jiran maali keessumattuu waa'ee hojii dhabdummaa irratti eenyutu hojii keessa galee jira paartii PP keessatti eenyu kan hojii keessa jiru dargaggoo isa kam isa hojii hin qabnetu galeera. Dhuguma piraktikaaliidhaan amma dhufnee nama dhuunfaa maqaa waamuuti maqaa hojii dhabdootaa gaafachuudha sunumtu nutti maamalee fakkeenyaaf maqaa hojii dhabdootaatiin namuma hojii mootummaa keessa jirutu sheerii faa mana bakkee irratti yeroo banatee nama wajjin hojjetu magaalaa Finfinnee keessatti agarsiistuun isaa maali? Agarsiistuun waan amma jettan kanaa agarsiistuu kanaa sheeriidhaan hojjechuu kan jettan kana sheeriidhaan kan hojjetu san informationii fudhattee intini gochuu dandeessa garuu akka paartiin keenya beekutti akka ragaa qabatamaadhaan dubbachuu qabdu jedhee ragaa qabatamaan keessumattuu darabee eegsisaa taaksii jedhamee yeroo dhiyeenyaa kana mootummaa waan gaarii diriirsee jira garuu wanti suni even safara dha'uun maqaan barbaachisu asuma naannoo namni nu beennu namumti hojii tirfii qabu namumti nama qaxareeru yeroo dhaabatee darbee taaksii argisiifnu riiliidha kun ija keenyaan argannee jira. Kanaaf paartiin keenya sana irratti hundaa'uudhaan gaaraa seera baasuu qofa osoo hin taane evaluate gochuudhaan hanga godaatti qaama isa to'atudha dargaggeen sirriin akka fayyadamu godha malee irra deeme yookiin ijoolleen firaa yookiin ijoolleen kaabinee riiliidha waan ta'eef akka fayyadamu godhu seerri gaaraa ba'e hanga godaatti akka inni fayyadamu paartiin keenya kutannoo keessumaa immoo dubartoota gara hooggansaatti fiduudhaan wal qabatee wanti amma qabatamaadhaan lafarra jiru fakkeessuudha. Afaan Amaariffaatiin laayismullaa kan jedhu fayyadamtanii wanti fakkeessuu fakkaatu maaliin ibsitu maaltu jira? Gama keenyaan immoo gama paartii badhaadhaatiin. Waan isin lafarratti argitanii jettan manifeestoo keessan irra waan isin keessaniifan wanti hamma nuti dubartii tokko kan nu silxaanatti kenninuufi yookiin dubartii tokko wanti nu silxaanatti kenninuuf aangoon sun waan iseedhaaf ta'u aangoo sana fuudhee biyya akka ceesiftuuf malee paartiin keenya karaa dubartii sana akka beekamuuf yookiin gurra paartii keenyaa guddisnee fakkeessuu jechuun fakkeenyaaf namuma tokko fuutee tariyoon dubartii kana godhee ideoloojiin namaa sun dubartiin shuumamteeti jedhanii dubartoonni Itoophiyaa kun saayikooloojii naaf laatu vaaliyuu naaf laatu jennee osoo hin ta'in dubartiin waanuma shuumamuu qabduuf shuumna waanuma isee barbaachisuuf kwaalitiitti waan amannuuf. Deeggarsa addaan barbaachisu dubartoota? Deeggarsa addaan barbaachisa garuu deeggarsa addaa akka qaba
yeroo hunda deeggarsa addaa jettee saayikooloojii dubartii nyaachuun iyyuu waggaa hedduudhaaf dubartoota booddeetti waan hambisa walqixxummaatti ni hamanna garuu deeggarsa addaa amma kamitti goonaa fi amma jara barbaachisu sababni isaas deeggarsa addaa humna ol ta'e dubartiidhaa gochuun iyyuu dubartiin saayikooloojiin akka gad dadhabu godheera. Magaalaa Finfinnee keessatti hojiin gama hawaasummaatiinis ta'e dinagdeetiinis gama siyaasaatiinis hojjetamaa jiru paartiin keessan waan amma jirurraa maaliin fooyyessuu barbaada? Keessumattuu paartiin keenya wanti inni ittiin fooyyessuu barbaadu keessattuu waan magaalaa Finfinnee keessatti tarsiimoo addaa maal qabatanii dhuftan? Hawaasa fayyadamaa gochuu hawaasni naannoo sana jiru hawaasni sun fayyadamaa gochuu fakkeenyaaf koolidarii irratti wanti si kaasuu danda'u koolidarii kana istiraatejikaalii amma hojjetamu wanti nu adda goone dhufne hawaasni akkamitti koolidarii kanarraa faayidaa adda ta'e argata malee fakkeenyaaf koolidarii iddoo tokkotti hojjettee hawaasni naannoo sana hin jiru taanaan inni sun jeneraleetirii wizooti istaayilii sadan sana nu ta'a maaliif wanti hojjetu suni hawaasa fayyaduudhaaf mitire mana kana akka irratti fayyadamne irra taa'aa jiran hawaasni hin fayyadamne koolidarii qofatu hojjetama osoo hin ta'in koolidariin keenya istiraatejikaaliidhaan magaalota akka Siizerlaand fudhachuu dandeessa koolidarii sana hedduu uummanni qulqullina sana eegaa akka inni irraa fayyadamu paartiin keenya waan adda ta'e qabatee dhiyaateera. Koolidarii kana irraa fayyadamaa jiran jechuudhaaf isin ragaa isin qabdan maaltu jira? Qorannoodhaan waan mirkaneessitan qabdu hawaasa dhiyeenyaan hawaasa mariisistan immoo maaliin adda baafattan? Hojii koolidarii amma yeroo ammaa hojjetamaa jiru irraati qixa barbaadamuun fayyadamaa jiran osoo hin ta'in qixa barbaadamanuun fayyadamaa jiran kan ammoo qorannoo sin barbaachisu sababni isaas gaafa karaa tokko irra deemtu hawaasni naannoo kana jiramu hin jiru fakkeenyaaf lafa tokko bal'aa irratti koolidariin hojjetameera koolidariin kun maal godhaara si dhufee as lafa kaaree 500 irra yoo koolidariin jiraatu lafa kaaree 2000 irra koolidariin qofti yoo jiraate koolidariin eenyuun bashannansiisuuf achi dhaabate namni ta'e hawaasni fayyadamaa waan ta'e achi dhaabate waan ta'e fayyadamu kun ilaaltee waan amantudha. Ukkaamsaa siyaasaa yeroo ammaa jiru dubartootarraa yoo kan xiqqeessinu yoo ta'e guutumaa guutatti fayyadamuu danda'u jettaniittu. Gama biraatiin immoo manifeestooma keessan irratti rakkoolee dubartootaa furuun kan danda'amu barnoota qofa jettanii amantu? Barnoota qofa jennee nama wanti hundi order peerii qaba. Jalqabaaf wanti dursa hojjetamu wanti jalqaba hojjetamu garuu inni jalqabaa dubartii tokko furuudhaaf an dubartii tokko gargaaruudhaaf yoo barnoota qabaatte si gargaara. Nama barnoota hin qabne yoo itti jibbiinsa gochuu danda'a. Emotion jedhee sitti godhu kanaafuu jalqaba yoo nama barsiiste waan ati itti himtullee waan ati itti fidillee fudhachuun isa dhibu kanaafuu yeroo kamiyyuu taanaan barnootni immoo waan meeqa qabateera barnoota keessatti ofillee barbaadu. Dubartoota naannoo keessanii yeroo baay'ee gara biyyoota alaa deemanii hojiidhaan wal qabatee yeroo bobba'an ni mul'ata isa sana adda baafattanii miidhaan dubartoota erga sana gama sana deemanii booda hir'isuudhaaf hojii hojjetamu keessatti tarsiimoon addaa keessumatti gama dubartootaatiin isin qabattan maali? Gaariidha. Tarsiimoo addaa nu qabanneerru barnoota isin jedheera dubartoonni sun barnoota gaafa fudhatu taanaan carraan deemu jaraayyuu dhiphaadha. Kanaafuu addatti immoo yeroo baay'ee poolisii fi istiraatejikaaliin addaan si dhufe poolisiin gaayidlaayinsii waggaa dheeraaf turtu achi keessatti immoo barnoota sana keessatti istiraatejikaal pilaaniin qabaannaa jechuudha. Ofii naannoo ta'uu barbaada isa naannoo ta'ee jiru immoo balaaleffachuun oola. Wanti naannoo ta'uu jiraachuu isaa balaaleffachuu osoo hin ta'in walloon naannoo ta'uu dhiisuun si dhiibbaan mootummaa kanatti fide waan argaa jirruuf dhiibbaa amma uummattichi keessa jiru waan fideef istiraatejikaalii uummata sana. Dubartoota maal fayyada kun? Dubartoota wanti nu fayyadu tokkoffaa dubartoonni naannoo sana jiraatanu miidhaa akka hin miidhamneef saaxila garaagaraa jalaa ni baasa. Gaaffitti na gaafatte immoo waa'ee dubartootaa osoo hin ta'in waa'ee naannooti waan ta'eef. Achi keessatti jechuudha. Amma bulchiinsi tokko yeroo caasaan diriirfamu achi keessatti wanti inni fayyadu aangoon argatti fakkeenyaaf aangoo jennee kaasneera walloon gaafa naannoo ta'u uummata naannoo sanaallee barsiisuudhaaf dubartoonni achi keessatti aangoo argatti this is personal profit. Gama dargaggootaattis haa deebinu. Daqiiqaa 2 qabdu. Gaaffiin ani kan isiniif kaansu kan biraan immoo paartiin badhaadhinaatii fi paartiin keessan waliin hojjechuudhaaf wanta ati addatti paartii kanarraati addatti nuti qabannee dhufne irra jettu keessumatti fayyadamummaa dargaggoota magaalaa Finfinnee irratti gama aartiitiin keessumatti biyya ijaaruu keessatti gaheen aartiin qabu olaanaadha waan ta'eef jechuudha. Mee naannoon keessan naannoo aartiidhaan illee beekamu waan ta'eef paartiin keessan isa kanarratti maal qabatee dhufa? Asirratti tokkoffaa naannoon keessan gaafa deddeebitee jirtu yaa wallooni sana seenaa sana guyyaa biraan sitti naannoo ta'us barbaaddu naannoon garuu aartii irratti xiyyeeffannoo magaalaa Finfinnee keessatti gadi waan jiru hanqinni afaan Oromoo baay'ee gadi bu'ee mul'ata kun dhugaa jirudha.
yoo jiraate parsantii 20-25 immoo afaan Oromoo afaan uummata guddaadhaan dubbatamu waan ta'eef artii afaan Oromoo guddate jechuun afaan Oromoo bakka bu'aa dhumtammas inni qopheeffatan illee mootummaa ta'uudhaaf haala isinii mijeessa. Nu mijeessa. Nu mijeessa bakka du'aan uumamu mijeeffan walloo jechuun silasiif kaaseera fakkeenya uummata Itoophiyaati fakkeenya sabaaf sablammii hedduu kan of keessatti qabatu lafa dhaqetti illee uummata jaalalaan nama accept godha namni kamiyyuu walloo osoo ta'e Itoophiyaa miti Afrikaa yoo walitti qabameen ta'a jechuudha walloon immoo wallooma jechuudha wallooma jechuun immoo wal ta'uu jechuudha wallooma jechuun immoo tokko ta'uu jechuudha wallooma jechuun wal hubachuu jechuudha waan hojjetu irratti waan qabdu irratti. Kan biraan immoo arcaatii dubartootaa manneen barnootaa keessatti mul'atu inni irristaan jettaniitu haala qabatamaa Finfinneen ibsaa kun. Finfinnee keessatti dubartoonni baay'een baratan iyyuu malee karaa irratti amma osoo akkana karaa saaris faa gadi buutee ragaan anaasee waan nan jedheef dubartoonni akkasitti yeroo haa mucaa baatanii deeman ijoollee waggaa 13-14 argita. Kun rakkoo siistemaaf rakkoo paartiin badhaadhinaa dubartoota irratti qabu ibsa. Fakkeenyaaf dubartootuma ijoollee abbaa hootii qabeenya mana barumsaa deeman kaastee geessuu ni kan qabu inni hungeeffata yoo barbaade chaayinaatti barsiifatan ni maal sidhibe garuu dubartoota irratti hojjechuu jechuun beezikaalii hojjetta. Kanaaf Itoophiyaa keessatti wanti argitu waan baay'ee garaas nyaatu. Yeroo isin qabdanii goolameera. Hayyee kan daawwachaa jirtan daawwattoota keenya AMN Plus sagantaa afaan Oromootiin wal falmii paartilee morkattootaa gidduutti adeemsifamaa jirudha. Harka bitaatiin kan argaman paartii Dimokiraatawaa Saba Wallooti. Isaan gaaffii isaaniif dhiyaatee fi deebii dhiyeessanii jiru jechuudha. Kanaaf ammoo gara paartii badhaadhinaatti ce'a. Daqiiqaa 12 gidduutti asii yaada isaaniif kennamuuf yookaan ammoo gaaffii isaaniif dhiyaatuu fi deebii kan kennan ta'a jechuudha. Hayyee paartiin badhaadhinaa hooggansatti dubartoota fiduudhaan wal qabatee gara hooggansaatti kan dhufan namoota muraasaa fayyadamummaa dubartootaatiin wal qabatee garuu yeroo baay'ee dubartoonni akka waan fayyadamaa jiraniitti akka baay'inaan gara aangootti dhufaa jiraniitti ilaalama. Haala qabatamaan lafa jiru garuu dubartoota jiran keessaatii harka 2 harka 3 iyyuu hin caalanii kan jedhu komiin isin irratti ka'a. Komii kana akkamiin ilaalta? Komiin kun komii sirrii hin taane. Paartiin badhaadhinaa dubartoota gama siyaasaa fi dinagdee akkasumas hawaasummaatiin hirmaachisuu irratti paartii hamatamuu miti. Akkuma biyyaatti erga badhaadhinni kara aangootti dhufe waggaa 5 darbee keessatti yoo ilaalle badhaadhinni dubartoota hedduu kara aangootti fideera. Kara aangootti yoo fidu immoo qaamolee mootummaa 3 keessatti bal'inaan dubartoonni karaa aangootti dhufaniiru. Gaadhaadha amma gaaffii guddaan. Akka badhaadhinaatti egaa reeshoodhaan yoo ilaalle kuni fakkeenyaaf ministeerota keessatti paartiin badhaadhinaa akkuma ministeerota muudan 50-50 paartii muudeedha. Kanaaf yeroo muudummoo aangoo kennuu qofa odoo hin taane bakka tarsimoo fi murteessaa ta'an irratti illee fakkeenyaaf seektaroota baay'ee murteessaa ta'an keessatti yeroo inni muudu beekamaadha. Kanaaf dubartoota aangoomsuu irratti paartiin badhaadhinaa hojii babbareeda hojjeta. Fakkeenyaaf Finfinnee keessatti yoo fudhanne paartii badhaadhinaati kantiibaa jalqaba erga Finfinnee taatee kantiibota hedduudhaan bultee maayii dubartiidha. Isuma qofaa waa'ee kantiibaa jalqabaa kana isa qofaa miti. Kaabinee keessatti fudhachuun ni danda'ama. Akka Finfinneetti yoo fudhanne kaabinee keessatti kaabineen magaala Finfinnee keessa jiran lakkoofsanis ga'umsanis yoo fudhannee ilaalle bakka isaan qabatanii jiru bakka olaanaadha. Kana qofaa miti. Egaa akka istiraakcharii Finfinneetti koree qindeessituu kan jedhamutu jira. Magaala irraa jalqabee haga kutaa magaalatti haga aanatitti achi keessatti paartiin badhaadhinaa dubartoota aangoomsuu keessatti hin hamatamu. Iddoo guddaa kenneefii jira waan ta'eef dubartoonni kutaa magaalaa ni bulchu, ni hogganu, siyaasa keessatti ni hirmaatu, misooma magaalichaa. Dorgomanii ga'umsaan immoo kennameefi jettu. Egaa kootaadhaa fi kan kennameef kan jedhus jiru. Dubartootaa fi iddoo kennanii yoo ilaalan dubartoonni baay'ee dorgomoodha. Kanaaf ammas nan deebi'ee kanan fudhadhu rool moodeeliin biyyoottan addunyaatti fi Afrikaaf illee kan ta'an kantiibaa keenya fudhachuun ni danda'ama. Addunyaa irratti Afrikaa irratti gochaaleen isaan kara dubartoota fi daa'immaniin akkasumas misooma magaala kana keessatti bu'aan isaan buusan fakkeenya guddaadha. Fakkeenyummaa guddaa qabu waan ta'eef dubartoonni yoo iddoo argatan
wanti isaan hin hojjenne humtuu hin jiru waan ta'eef kanaaf immoo qabatamaatti Finfinnee ilaaluu dandeenya. Badhaadhina jijjiirama badhaadhinni amma fide ilaaluu dandeenya. Namoota muraasa jalaa bakka buusaa deemuu irratti garuu ammas namoota muraasa miti. Egaa tarsiimoo isaa keessatti hojmaatan hojjeta badhaadhinni dubartoota aanga'umsuu keessatti. Fakkeenyaaf leenjii garaagaraa yeroo kennu dubartoota gama siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaatiin ga'umsa akka isaan qabaatan karoorfatee karoora isaa keessatti kan inni hojjetu waan ta'eef dubartoota istookii keessaa qaba. Leenjisee ga'umsee karaa aangootti fiduudhaaf istookii keessaa qaba dubartoota jechuudha. Akkumatti ka'ees miti kan inni aangoo kennuuf. Leenjiidhaan, xiilsammuudhaan waa hundaan qopheessiti waan ta'eef kanaan sirrii miti qeeqni kun jenneetti fudhannaa jechuudha. Gama biraatiin ammoo paartiin badhaadhinaa dubartoota tumsuu moo deeggaruudha kan filatu? Tumsuu filata paartiin badhaadhinaa. Tumsuun kun maaliin ibsama? Tumsuun kan inni ibsamu egaa akkuma fudhannee ilaalle biyya kana keessatti 50 ida'uun tokko dubartoota istaatistiksii jiru. Kanaaf dubartoota kana duubatti hambisee badhaadhinni biyya keenyaa galman ga'u jedhee amana. Kanaaf dubartoota walitti fidanii gama hundaan yoo tumsan dubartoonni diinagdee keessatti hawaasummaa fi siyaasa keessatti ga'ee isaanii ni bahu. Seeftineetiin deeggaruun garuu seeftineetiidhaan deeggaruun amma paartiin badhaadhinaa magaalaa Finfinnee keessatti sagantaa seeftineetii adda addaa hojiirra oolchuudhaan dubartoota yeroo deeggarsa adda addaa kennuuf ni mul'ata. Kanaaf inni sun shaakalchiisuun ta'u hirkattummaa shaakalchiisuun ta'u. Seeftineetii jechuun himaammata hawaasummaa kan ittiin lafa qabsiisnudha. Egaa himaammata hawaasummaa fudhannee yoo laalle seeftineetii keessatti dubartoota qofaa miti kan hirmaatanii namoota rakkoo hawaasummaatiif saaxilaman. Wanti maali maqaan isaanii nyaatanillee of hin dandeenye isaan kana kan inni hammatu. Kana keessatti hammatummaa imaammata hawaasaa yeroo lafaan ga'u seeftineetiidhaan dubartoonnis haa ta'anii qaamni saaxilame, qaamni duubatti hafee, hawaasni dagatame hundi yeroo hammatamu achi keessatti kan jiru amma waa'ee dubartootaa waan na gaafatteef dubartoota seeftineetiidhaan hammataman komponentii seeftineetii keessa jiraniin dubartoonni sun achi keessatti ga'umsa akka qabaatan, leenjii akka fudhatan, sirna qusannaa akka qabaatan, nyaata isaaniitiin akka of danda'an achi keessaa immoo ba'anii jireenya diinagdee keessatti akka isaan seenan karoorfateeti kan inni hojjetu. Gama dubartootaatiin hojiilee hojjetan kaastaniittu gama dargaggootaatiin ammoo dargaggoonni magaalaa Finfinnee keessuma dhalattoonni magaalaa Finfinnee keessatti kan dhalatan Finfinnee irraa akka alagaatti ilaalamu jedhamtanii amatamtu. Kuni waan odeeffannoo sirriidha jennee hin fudhannu. Tokkoon carraa hojii magaalaa kana keessatti humnu giddu galeessummaan isaa hawaasa magaalaa kanaatiif. So hawaasni magaalaa kun karaatti fayyadamuu danda'uun hojiiwwan hundayyuu giddu galeessummaa isaa kana godhanneeti kan hojjennu jechuudha. Kanaaf dargaggeessa magaalaa Finfinnees jiraataa hawaasa magaalaa kanaas wanni kamiinuu ulaagaa kamiinuu qixa laalla qixa akka inni fayyadamu hojjechaa jirra jechuudha. Kun yeroo tokko caafii biraas qabatee ka'a. Inumaayyuu magaalli Finfinnee jiraattota magaalaa yookaan immoo dhalattoota magaalaa Finfinneef qofa malee bakka biraarraa kan dhufaniif carraa hojii uumuu kan jedhu immoo caafii biraa jira jechuudha. Kanaaf ulaagaan keenya ifa hojiiwwan hojjennu. Finfinneen dhalattoota ishee keessa jiran dargaggoota kan ishee yookaan immoo dhalattoota Finfinnee ta'an hin dadhabne alaa kan itti dhufu hojii adda argachaa jirus jira waan jedhamuufan. Sirriidha kanas hin keessummeessina. Hojiiwwan tokkoon magaalaa Finfinnee keessatti hojjennu, piroojeektoonni tokkoon magaalaa Finfinnee keessatti hojjennu hunda hammataadha. Dhalataa magaalaa kanaa ta'uu danda'a, jiraataa magaalaa kanaa. Sababni isaas Finfinneen bakka namoonni hedduun keessa jiraatan, bakka sabaaf sablammoonni hedduun keessa jiraatan waan ta'eef kutaalee garaagaraa biyya keenya irraa namni gara magaalaatti dhufa waan ta'eef nama dhufuu fi jiraataa magaalaa kanaa ta'eef carraa hojii jiru hunda keessattuu akka hirmaatu goonaa jechuudha. Addatti immoo carraa dhaabbii magaalaa keessatti uumnu keessatti jiraataan magaalaa kanaa akka fayyadamu hojii guddaa hojjennee jirra. Kanaanis waggootan 5 darban qofa namoota miiliyoona 2 ol ta'aniif carraa hojii dhaabbii uumuu dandeenye jirra. Addunyaa qaroomte keessa jirra. Yeroo teknooloojiiti. Keessumattuu dargaggoon yeroo ammaa jijjiirama barbaada. Waan haaraa barbaada. Guyyaa guyyaatti waan haaraa arguu barbaada. Kanaaf dargaggeessa magaalaa Finfinnee xinsamuusaa beekanii
dargaggeessa magaalaa ta'uusaa beekanii hojiin amma ammaatti hojjettan akkuma jirutu ta'ee gara fuulduraatti immoo waan haaraa maal qabatanii dhuftan dargaggeessa kanaaf? Baay'ee gaariidha. Nuti tokkoon hojii hojjennu utubaawwan diinagdee shanan hiyyummaa hir'isuu danda'an namni ittiin of danda'u giddu galeessa godhanneeti kan hojjennu. Gama tajaajilaatiin, gama hawaasummaatiin dhimmoota biraa irrattis kana giddu galeessa godhannee hojii bal'aa hojjechaa turree jirra. Kana keessaa utubaa diinagdee shanan qabnu keessaa inni tokko ICTdha. Gama ICTtiin keessattuu dargaggoonni magaalaa keenya dorgomaa akka ta'aniif leenjiiwwan garaagaraa kennuudhaan akka isaan gahuman gochuu keessatti hojii bal'aa hojjennee jirra. Akkuma dura kaasuudhaaf yaalle akka biyyaattis dargaggoota miiliyoona 5 ta'an Itiyoo Koodarsiidhaan leenjii fudhatanii akka gahooman gochuu dandeenye jirra. Kana keessatti gaheen bulchiinsa magaalaa Finfinnee baay'ee guddaadha. Dargaggoota 800 ol sagantaa kana keessatti leenjisnee sartifaayid akka godhan goonee jirra. Kun immoo dargaggeessi yeroo ammaa jiru kun sadarkaa idil addunyaatti dorgomaa akka ta'u bakka hojii deemuu qofa doon taane mana isaa taa'ee hojii addunyaarra jiru hunda hojjechuudha akka danda'u akka gahoom hojii hojjenneen jechuudha. Kanaaf xiinsammuu dargaggeessi amma jiru keessattuu immoo teeknooloojiidhaan akka gahoom gochuudhaan mana isaa taa'ee hojii akka hojjetu online jobs hedduun maal fa'iin ibsamuu danda'ama? Faayidaan dargaggeessaaf magaalaa Finfinnee keessatti hojjettan kan kanaan duraa irraa kaatanii gara fuulduraatti kan hojjechuudhaaf karoorfattan kan irratti dubbachaa illee jirru addumaan kana jettanii maaliin ibsamu? Waan hedduudhaan tarreessuu dandeenya. Magaalaa Finfinnee keessatti kanaan dura karaa hin baramneen hojiin misooma gurguddaan magaalaa kanatti ta'ee jira. Hojiin misoomaa kun kan hojjetamuuf jiraataa magaalaa kanaaf, dargaggoo magaalaa kanaatiif, dubartoota magaalaa kanaatiif. Hojiin misooma kooriidarii hojjenne seenaa magaalaa kanaa jijjiiree jira. Jiruuf jireenya hawaasa magaalaa keenyaa jijjiiree jira. Addatti immoo dargaggootaaf gaheen inni taphatu baay'ee guddaadha. Fakkeenya yoo fudhanne magaalaa kana keessatti karaa hin baratamneen sababa misooma kooriidariitiin qofa iddoowwan oolmaa dargaggootaa 1547 magaalaa kana keessatti waggoota muraasa keessatti hojjechuu dandeenya jira. Kun dargaggoota magaalaa keenyaaf waan guddaadha. Dargaggeessi magaalaa Finfinnee hojii filataa siin jedhama. Isa kana xinsammuu dargaggeessa magaalaa kanaa jijjiiruudhaaf hojii kamirratti iyyuu bobba'uu akka danda'uuf maal hojjettan? Rakkoon amma kaastu kun rakkoo waliigalaa biyyaati. Aadaa hojii jijjiiruudhaaf tarkaanfii baay'ee deemnee jirra. Keessumattuu dargaggeessa magaalaatu yeroo baay'ee leenjii kennuudhaan hojiiwwan bal'aan hojjetamanii jiru. Aadaa kana jijjiiruun bu'uura irraa baay'ee murteessaadha jenneeti kan yaadnu. Kana keessatti dargaggoonni akka fayyadaman tokkoon carraa hojii uumnu keessatti hojii leenjiiti kan nuti kenninu. Dursinee akka qophaa'an gochuu jechuudha. Leenjii kana booda carraan hojii tokkoon akka uumamu ta'uu jechuudha. Addumaan dargaggoota magaalaa Finfinneetiin wal qabatee wanti ka'u gama biraatiin bu'uuraalee misoomaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjetaman dargaggeessaaf hojjetamee jettanii yeroo ibsitantu mul'ata. Sirriidha. Haala kamiin itti fayyadamaa jira? Dargaggeessa akka itti fayyadamuuf hojiiwwan kana hojjenne. Keessattuu piroojeektoonni sila kaasaa ture. Misooma kooriidariitiin iddoon oolmaan dargaggootaa magaalaa kana keessatti hojjetame hundaa ol dargaggeessa magaalaa kanaa fayyadee jira. Waggoota 5 dura iddoon oolmaa dargaggootaa magaalaa kana keessatti beekamu lakkoofsaan 450 ture. Ji'oota muraasa keessatti yookaan immoo waggaa tokko karaa hin caalle keessatti lakkoofsa 1547 siin jedhu kan badhaadhinatu hojjete. Kun immoo dargaggoota magaalaa kanaa akka isaan gahooman, sammuudhaan akka isaan bilchaatan, qaamaan akka isaan gahooman gochuu keessatti gaheen inni taphatu baay'ee guddaadha jechuudha. Kana qofaa miti dargaggoonni keenya araada adda addaa irraa bilisa akka ta'an giddugalli horannaa namooma dargaggootaa 114 magaalaa kana keessatti qabnu keessatti tajaajila gosa 18 dargaggootaaf kennaa jirra jechuudha. Dargaggeessa eebbifamee ba'aa jiru beektu lakkoofsa isaa? Ayyee daawwattoota keenya boqonnaan amma itti aanu kan boqonnaa sadaffaadha jechuudha. Boqonnaa kanatti ammoo paartileen lammanuu gaaffii waliif dhiyeessu jechuudha. Kanaaf paartiin Dimokiraatawaa Saba Walloo paartii badhaadhinaatiif yeroo isaaf kenname keessatti gaaffii lama kan dhiyeessu ta'a. Gaaffilee lamman kanaa dhiyeessuu dandeessu jechuudha isaaniif. Galatooma. Ani gaaffii paartii badhaadhinaa gaafachuu barbaadu istaatiksiin biyya kanaa 50 eda'uu tokko shamarrantu caala baay'inaan jechuudha. Persentaadhaan wanta persentaa tokko hin guunne caala. Barumsa irratti garuu shamarran 44 dhiironni immoo 59. Inni kun immoo ammallee shamarran mana barumsaa dhaquudhaaf akka hudhaan jiru agarsiisa. Isin immoo gara waltajjii poolitikaatti
namoota bakka buusuudhaaf geeddaruudhaaf istookii akka qabdanitti kan isin kaastanii nama barate gara waltajjii poolitikaa dhufuu kan danda'u. Isa kana akkamiin ibsuu dandeessu? Shamarran ammallee carraa barumsaa argatanii sirriitti barachaa jiru. Sakaa irratti akkamittiin hojjechaa jirtu? Gaaffii jedhuun kaasuu barbaada. Walitti qabeensi gaasaa tokkoffaa sila hunda galeessaa yookaan hunda laallatee leenjii kennaa irratti leenjiin sunis kamiin akka kennamu sintu beeka. Innis yaa jiraataanuma magaalaa kanaati. Numa argaa oolla. Lammii irratti naadoon keessan qamadiidha. Dargaggoonni magaalaa Finfinnee naannoo magaalaa Finfinneetti qamadii akka qotanuuf lafa hammam qopheessitanii jirtu. Moo lafti qabatamaan qophaa'ee jira yoo jiraate nutti maamee jechuun naadoon keessan hojjechuu qaba waan ta'uuf lafa hangamii qopheessaniirtu. Paartiin keessan immoo yeroo darbee irraa maaltu adda isa godha akka magaalaa Finfinneetti yeroo darbee I think naadoon isaa ampuulii ture. Amma isa yeroo darbee irraa nama maaltu adda godha maaliif naadoon keessan adda adda waan ta'eef qabiyyeenni qabatee deemus adda adda ta'uu danda'a waan ta'eef ifaanni sun raawwateera jechuudha. Amma ifaan akkuma biyyaatti iyyuu siniif akaamna. Amma ifaan biyya Itoophiyaan guutuudhaa galee gara qonnaatti ceene moo isa kamtu dursa ture jalqabuma irratti gaaffii kan akkatti naaf ibsitu yaa'u gaaffii kan akkatti naaf ibsitu kabajaan isin gaafadha. Kanuma gaaffii tokko isheen gaafattee tokko gaafatteetta kan isinii fayyamamus gaaffiidhuma lama yeroo keessanitti sirnaan fayyadamtaniittu galatooma. Gaaffii paartii Dimokiraatawaa Saba Wallootiif qabdan wal duraa duubaan gaaffii dargaggootaa fi dubartoota irratti fuulleffatu dhiyeessuu dandeessu. Ayyee galatooma. Paartii Dimokiraatawaa Saba Wallootiif gaaffii lama qabna. Inni jalqabaa hirmaannaa dubartootaatiif wal qabatee dhimma siyaasaa paartii keessa jiru maal fakkaata kan jedhu ifatti yoo nuuf kaastan gaariidha. Keessattuu gaheen qaama raawwachiistuu keessatti akka paartii keessanitti hirmaannaan dubartootaa reeshoodhaan maal fakkaata kan jedhu odoo nuu kaaftanii gaariidha jenneeti kan yaadnu. Gaheen dargaggootaas achi keessatti maal fakkaata kan jedhu ifatti osoo ka'ee gaariidha. Sababni isaatis dhimmi hirmaachisummaa as keessatti deebii argachuu qaba waan ta'eef. Hirmaachisummaan amma hin jirre gaafa aangoo qabattan akkamitti mirkaneessuu dandeessu kan jedhudha. Gaaffiin lammaffaa paartiin Walloo imaammataaf tarsiimuu waggoottan 5 itti aanan faayidaa dargaggootaa dubartootaa ittiin mirkaneessu maal of harkaa qabaadha? Maal qabatee dhufe? Tarsiimoo maalii qabaa? Imaammata akkamii qabaa? Karoora akkamiiti kan inni qabu? Kan jedhu odoo kaafamee gaariidha. Gama biraatiin akkuma sila kaasaa turan keessattuu dhimma kooriidariidhaan wal qabatee misooma akka magaalaa Finfinneetti hojjenne qeeqaa xiqqeessaa yeroo isaan turani kan argine misooma qeeqaaf xiqqeessaa akkamitti gaafa aangoo qabattan hojii misoomaa hojjettu kan jedhu gaaffiidha jechuudha. So yoo filatamtan misooma amma jibbitan kan yookaan immoo misooma amma xiqqeessaa jirtan kan maalitti dabaltu yookaan immoo hojii misoomaa jibbaa akkamitti biyya bulchuudhaaf karoorfattanii dhuftanii kan jedhu kanarratti yaada yoo nuuf kennitan. Ayyee daawwattoota keenya amma immoo gara gaaffii gaafatame deebisuutti ceenaa. Paartiin Dimokiraatawaa Saba Walloo paartii badhaadhinaarraa kan isiniif dhiyaate gaaffii lama. Gaaffilee lamman kana tokko tokko isaaniitiif daqiiqaa lama fayyadamuudhaan daqiiqaa 4 keessatti gaaffii isaan isiniif dhiyeessaniif deebii laattu jechuudha. Itti fufuu dandeessu. Tole, hirmaannaa dubartootaan wal qabatee gaaffii ka'eef koreen hojii raawwachiiftuu 9 qabna. 9 qabnu keessaa 4 shamarranidha. Isa kanaaf hirmaachisummaan isaa shamarran hirmaatoo akka ta'an waan agarsiisudha. Akka waliigalaatti kaadhimamtoota 214 qabu keessaa 71 shamarrani. Inni kun illee shamarraniin gara waltajjii poolitikaatti fiduudhaaf yaalii inni qabu agarsiisa. Kanaaf gaaffii reeshiyoodhaaf ka'ee fi kuni deebiidha. Dabalataan waa'ee misooma magaalaa Finfinnee ka'e irratti injibbina inqeeqna ituu hin ta'in waan hir'ate qaba isa hir'ate guunnee itti fufsiisnaadha. Yaanni keenya malee hojii mootummaan hojjete kun sirrii miti jechaan jiru. Kooriidarri maatiin hojjetan fakkeenyaaf Kaasaanchisiin fudhachuu dandeenya. Bakka bashannanaa bal'aa bareedaatu hojjetame. Garuu meesaatii kana dhaqaa gara Kaasaanchisiin namni hin jiru karaarra. Kanaafiyyuu wanti kun uummataaf namni akka itti bashannanuuf qophaa'e erga ta'ee bakka naannoo sanatti nama ittiin fayyadamu nama ittiin jiraannu akka iddoo sana namni jiraatu goona waan hir'ate guunna kan jedhudha malee misooma hin qeeqnu miti.
misooma hin deeggarra. Isa irratti immoo itti guunna jennee amanna. Isa lammaffaa salsaa daqiiqaa qabdu daqiiqaa lamaaf walakkaa qabdutti akkuma beekamu waa'ee reeshoo irratti isheen deebisteetti magaalaa Finfinnee yaada koo hubanne fakkaata ibsa yeroo godhu koolidariin hin ta'a osoo hin taane fayyadamummaa hawaasaa kan mirkaneessu even akka Niwuzerlaandii akka Switzerlaandii fakkeenya si kaaseera. Sana jechuun inni hawaasni isheen si kaasee koolidarii irraa akkamitti fayyadamuu danda'a gaafa against misooma qeeqaa waan jedhu yaadni kee kun against natti fakkaata gaafa sin jedhu personally si qeequuf osoo hin ta'in nuti misooma kana qeeqnaa osoo hin ta'in misoomni sun hawaasa duuka akkamitti fayyadamaa ta'uu qaba akkamitti misooma sana hawaasaa wajjin waliin deemsisna. Akkamitti hawaasni misooma sana irraa fayyadamee akkuma isheen obboleettiin keenya Kaasaanchis namni fayyadamu jette sana akkamitti fayyadamuu dandeenya akka godhan baateen dhaabanne hawaasni akkatti bifa ammayyaawaa ta'een koolidarii sana irratti hojiin misoomaa hojjetame akka Niwuzerlaandiin immoo maal akka taate beekuu dandeessa. Niwuzerlaand akkamitti misooma qonnaa koolidarii keessa magaalaa addunyaa kana fakkaatu kalaqxe sanaan fayyadamna siin jechuu kooti malee hojii misoomaa ni qeeqnaa hojii misoomaa kan paartii kamiyyuu dhiisi kan paartii badhaadhinaa kana dhiisi kan kana dura turan waggaa 25-30 dura turan hojii misoomaa gama hojii misoomaa kamiin against ngoon hojii misoomaa jiru fuuneetti deemna. Sababni isaas biyya gaafa bushinu isa kana hin diigna osoo hin taane isa kana qabbarra osoo hin taane biyya gaafa bushitu revise way reform way revolution goota. Sana jechuun maal isuma jiru kanayyuu yaada ammayyaawaan fooyyessite biyyis immoo akkuma kanatti itti fufaa deema malee isa jiru balleessina yaada jedhu hin qabu paartiin keenya. Kanattis immoo hin hamatamu paartiin keenya misooma hojjetame kana immoo ni qeeqa jechuun gaafan akkasiin jedhu misoomni hojjetame akkuma jirutti paartii badhaadhinaatiin ta'eyyuu even misoomni kun kan uummataati jedhee amana. Sababni isaas kabajamoo itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed paartii badhaadhinaa keessa kan jiru even ilaalcha ittiin ilaaltan beeku kwaalifikeeshiniin illee jira even paartii badhaadhinaa qofa jechuu illee hin dandeenyu achitti tarii yoo dogoggora koo ta'uu baate kwaalifikeeshin godhanii jiru isaan dimokiraasiidhaan abeen illee iddootti jiru jira adda bilisa baasaa Oromoo illee iddootti jiru jira maqaa sii dhadha'uu hin danda'a izemaan illee iddootti jiru jira. Kana jechuun maal jechuudha misoomni hojjetame kan lammii biyyattiiti haa ta'u iyyuu malee misooma kan akkamitti uummata kabajamaa goona siin jechuun barbaade paartiidha achi keessa jiran wanti si kaasuu barbaadeef immoo misoomni bu'uura biyyaati bu'uura paartii miti. Paartiin badhaadhinaas paartii dimokiraatawaa walloorraa gaaffii isiniif dhiyaate gaaffii lammanuutiif yeroo isiniif kenname daqiiqaa 4 gidduutti deebii kennuu dandeessu. Galatooma. Egaa gaaffiin jalqaba nuu ka'e dubartoonni ijoolleen shamarranii karaa mana barumsaatti deemaa hin jiranii. Kun immoo karaa fuulduraatti dubartoota karaa aangootti hirmaachisuuf istookii keessaa qabna jettanii jirtu. Haga dubartoonni karaa mana barumsaatti hin deemnetti akkamitti humni barate biyya itti fufsiisuu danda'a gaaffii jedhu. Istaatistiksiin ka'e akka Finfinneetti dogoggora qaba. Haa ta'uuti garuu akka Finfinneetti lammiin barnootaaf dhaqqabe kamuu karaa mana barumsaatti deemuu qabarratti Finfinneen haalan hojjeta. Lammiin barnootaaf dhaqqabe karaa mana barumsaatti akka deemuuf haalli mijataan bal'aatu hojjetamaa jira hojjetameeras. Fakkeenyaaf dubartoonni karaa mana barumsaatti deemanii karaa mana barumsaatti hoggaa deeman mana barumsaa keessatti haala mijataa dubartoonni akka mana barumsa addaan hin kunne haala mijataatu ta'eefii jira. Fakkeenyaaf nyaata guyyaatti yeroo 2 barattoonni kamuu mana barumsaa keessatti ni argatu. Bifa addaatiin dubartoonni immoo achi keessatti leenjii koorniyaa garaagaraa achi keessatti gurmaa'ee jira. Dubartoonni karaa mana barumsaatti ni deemu. Lakkoofsi isaanii kan dubartootatu caala. Haa ta'uuti lammiin kamuu umuriin isaa barnootaaf ga'e karaa mana barumsaatti deema. Isa kana qofa miti. Kana dura dubartoonni hojii garaagaraa hojjechuudhaan mana keessatti obboleeyyan guddisuu daa'ima sossobuu hojii garaagaraati kan isaaniif kennamaa ture. Kana haala mijataa uumeera Finfinnee. Haadholeen shamarranii ijoollee isaanii iddoo oolmaa bilisaan qopheessee fi iddoo oolmaa geessu barnoota isaanii haadholeen ijoollee isaanii shamarranii karaa mana barumsaatti ergu. Shamarran sadarkaa qabxii kutaa 6ffaa 8ffaa fi 12 fudhannee yoo laalle Finfinnee keessatti qabxii olaanaa warri galmeessisanirree ijoollee shamarraniiti waan ta'eef kun haala Finfinnee qabatamaa kan ibsuu miti yaada jedhuun qaba. Galatooma. Daqiiqaaf keessatti gaaffii tokko ka'eef yaada kennuudhaaf keessattuu dhimma qonnaan wal qabatee obboleessi keenya asii kaase
Egaa qonni dinagdee biyya keenyaa keessatti utubaa guddaadha jenneeti kan fudhannu. Haala qabatamaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetiinis nyaata qonna magaalaa hojiitti hiikuu dandeenyeeti kan jirru. Qonna magaalaa jalqabsiisuu keenya qofaan namni miiliyoona 1.2 ta'u sagantaa kanarraa akka fayyadamu gooneeti kan jirru. Keessattuu qonna magaalaadhaan nyaata Boorokoo irraa inisheetiivii jedhuun namni bakka qabu hundatti waan qabuun qonna magaalaa kana irratti bobba'uudhaan kuduraa fi muduraa garaagaraa akkasumas immoo horsiisa lukkuu garaagaraa taasisuudhaan qaala'insa jireenyaa yeroo adda addaatti nu qoru keessaa ba'uudhaaf inisheetiiviiwwan gurguddaa akkanaa kana fudhannee qonna magaalaa hojiitti hiikuu dandeenyee jirra jechuudha. Kanaanis jijjiiramni hedduun magaalaa keenya keessatti dhufuu danda'eera. Eeggattummaarraa karaa bilisa ta'een namni waan qabu irratti oomisha akka oomishu gochuudhaan akka nyaataan of danda'u darbees immoo qaala'insa jireenyaa yeroo adda addaatti biyya kamiyyuu qoruudhaa danda'u akka tasgabbeessu gochuu keessatti qonni magaalaa yookaan immoo inisheetiiviin qonna magaalaa irratti fudhanne hojii boonsaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti jijjiirama guddaa fiduu danda'eedha jenneeti kan nuti kaasnu. Dhimmi biraa dhimma ampooliidhaan wal qabatee yookaan immoo nadoo qamadiitiin wal qabatee egaa paartiin kamiyyuu haala isaaf mijateen haala isa ibsuudhaa danda'uun infilata mallattoo filannoo isaa hin godhata. Paartiin keenya paartiin badhaadhinaas bara kana mallattoo nadoo qamadii godhatee filateeti kan inni jiru. Nadoon qamadii immoo hiika isaa seensa keessatti bal'inaan kaasneeti kan nuti jirru. Kanaaf nadoo qamadii filachuun badhaadhina filachuudha nyaataan of danda'uudha. Kanaaf filannoon paartii badhaadhinaa nadoo qamadiiti jenneeti kan qabanne. Kanaaf paartii badhaadhinaa filadhaa. Yeroo keessan golabdanittu hayyee daawwattoota keenya wal duraa duubaan AMN Plus tamsaasa afaan Oromoorraa kan daawwachaa jirtan wal falmii yookaan immoo wal morkii paartilee siyaasaa gidduutti adeemsifamaa jirudha. Wal falmiin kun marsaa 5ffaatiif AMN Plus sagalee dhalootaa tamsaasa afaan Oromootiin isin bira gahaa jira jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo paartileen kunneen goolaba dubbii isaanii walitti qabanii daqiiqaa 5 qooddatanii yaada isaanii xumuraa kan ittiin dhiyeessan ta'a. Kanaaf gara paartii Dimokiraatawaa saba Walloottan isin ceesisa. Isaan daqiiqaa isiniif kenname 5 gidduutti yaada keessan goolabdanii dhiyeessitu jechuudha. Galatooma egaa akkuma beekamu mallattoon keenya furtuudha. Furtuun immoo bantuu wanta hundumaati. Isa kanaaf uummata keenyaaf dhaamsa nuti dabarsuu barbaannu barumsa irratti shamarraniin gara mana barumsaatti bobbaasuu isarratti cimsinee ni hojjenna. Gaa'elli umurii malee fi dhanni qabaan ammallee garmalee biyya keenya keessatti keessumaa gara baadiyyaatti babal'atee jira wanta ta'eef kanarratti ejjennoo nuun qabnu baay'ee cimaa wanta ta'eef paartiin keenya yoo waltajjii siyaasaa argate kanarratti illee cimsee akka hojjetu maanifeestoo keenya keessa jira. Kan biraan wanti nuuni akka paartiitti hojjennu ministeera shamarranii of danda'e dhaabuu kan jirutti cimsinee hojjenna. Sababni isaas shamarran ofii isaaniitiif waa'ee ofii isaanii murteeffachuu qabu wanta ta'eef ammallee piraaktikaalii addunyaa keessa jiraannu magaalaa Finfinnee keessatti illee hundi keenya biiroo keessa hojjennu qabna. Waajjira keessatti hojjennu irratti ammallee baalaansiin kan jiru gara warra dhiiraati. Keessumaa naannoo maanajimentii irratti shamarran baay'ee hirmaachaa jiran akka magaalaa Finfinneetti. Kun wanta nuun keessa jiraanne argaa jirru wanta ta'eef kanarratti cimsinee hojjennaa jedhee amana paartiin keenya. Kan biraan kosti sheeringiin shamarraniin attaakii hin godha wanta ta'eef shamarran tokko yuunivarsiitiidha barattee gaafa baatu jalqaba gaafa eebbifamnee baane miindaan barataa digirii tokko ittiin qacaramu 500 waggaa 10 kana kan inni ture. Isarraati immoo kosti sheeringiin in kutama. Isa kanaaf yeroo baay'ee kana kaffaluudhaaf kan chaalenjii keessa galu shamarranidha. Ijoolleen dhiiraa wanta adda addaa carraa hojjetanii ittiin cover godhuu qabu. Shamarran immoo yeroo baay'ee gargaarsa maatii irratti xiyyeeffatti wanta ta'eef isa kanaaf kosti sheeringii kanallee akkaataa ittiin tajaajilaan barattoonni yuunivarsiitiidhaa ba'an kaffaluudhaa qabanii irratti poolisiin cimaa ta'e ba'e irratti hojjechuudhaaf paartiin keenya murannoodhaan kan inni ejjennoo qabudha. Kan biraan nyaata madaalawaa ijoollee daa'imman dhalataniif daa'imni tokko dhalatee yoo xiqqaate amma waggaa 2tti nyaata madaalawaa argachuudhaa qaba. Inni kun immoo akka diinagdee biyya keenya keessa jirrutti harki caalu kana argachaa hin jiru wanta ta'eef dhaloota
nyaata madaalawaa nyaatee dhaloonni qaroomu dhaloonni barate galma ga'uu danda'u wanta ta'eef akka mootummaatti isa kanarratti hojjechuu qaba jedhee amana paartiin keenya paartiin bilisummaa uummata Walloo isa kanaaf furtuu filadhaa furtuun bantuu wanta hundumaa wanta ta'eef furtuu filadhaa isiniin jenna galatooma. Daqiiqaa lama qabdu yaada dabalatan qabaannaan. Galatooma ulfaadhaa kabajamtoota jiraattota magaalaa Finfinneef kabajamtoota jiraattota uummataa biyyattii jalqaba irratti an kan isiniin jedhu furtuu filadhaa furtuu jechuun mucaa keessan caala isinitti aanaa furtuu filadhaati furamaa rakkoo keessa jirtan keessaa furamaan isiniin jedha itti aansuudhaani keessumattuu irra deddeebi'ee waan irra dibamee darbee keessaan waan shamarranii magaalaaf baadiyyaatti adda addummaa qabaatu malee baadiyyaatti barnootaan miidhamu malee dhugaan jiru magaalaa keessatti saayikooloojikaalii shamarroonni baay'ee miidhamoodha kan eenyuyyuu beeka saayikooloojikaalii karaa adda addaatiin karaa teekinooloojii amma dhufeen karaa viidiyootiin karaa sodaachisaatiin karaa waraanuutiin kun barmaatilee shamarroonota irra ga'u yoo paartii keenya filattan isa kana karaa adda ta'een deeggartii mataasaa dhaabne akka inni adda akka inni isin irra hin geenye hin goona kana malees dabalataanis ilaalchi gadaantummaa ammayyuu biyya Itoophiyaa keessa shamarran irra jiru magaalaa baadiyyaatti adda adda illee haa ta'u malee ilaalchi sana dhabamsiisuudhaaf ni hojjenna. Dabalataanis immoo keessumattuu naannoo baadiyyaatti haadholii keenya haala da'umsaa garaagaraa keessatti rakkatan jiran keessumattuu magaalaan Finfinnee keessatti illee adda addummaa hawaasni Finfinnee tajaajila irratti gargar jira kanallee adda addummaa kana dhiphisuudhaan keessumattuu tajaajilli hospitaalaa irratti namoonni qabeenya gurguddaaf namoonni haala gaariitti haaluma mijateen waan da'umsa jaraa raawwatanuuf namoonni maallaqa hin qabnellee karaa sanaan dhiibbaan guddaan argaaru waan irra jiraanne arginuuf kanaaf paartii keenya Dimokiraatikii Walloo yoo filattan isa kana isin hambifnannaa kana ta'uudhaan immoo paartiin keenya waa hundarra nageenyatti mana kanaafis Zebaalutis Greater Zan Zebulet jenna sagalee xiyyiitiirra sagalee filannoo sinii wayyaa kanaafiyyuu filannoodhaan nageenyatti mana paartii Dimokiraataa Walloo furtuu qabadhaati furamaa nageenya keessan furamaa rakkina keessan furamaa isiniin jenna galatoomaa ulfaadhaa. Hayyee galatoomaa. Paartiin badhaadhinaa imaammataa fi tarsiimoosaa manifeestoosaa qopheeffate giddu galeessa godhachuudhaan yaada goolabaa daqiiqaa 5 gidduutti kan nuuf dhiyeessu ta'a itti fufuu dandeessu. Kabajamtoota jiraattota magaalaa keenyaa dubartoota fi dargaggoota magaalaa keenyaa sagantaa walfalmii kana irratti paartiin morkattootaa yaada fi qeeqa madaallii hin kaafne akkasumas hojii keenya boonsaa waggoottan darban dubartoota fi dargaggoota magaalaa keenyaa gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasatiin hojjenne yeroo qeeqan arginee jirra. Uummanni magaalaa keenyaa garaagarummaa aantummaa uummattummaa isaanii fi nu gidduu jiru akka hubatu shakkii hin qabnu. Paartiin badhaadhinaa waggoottan 5 darban waadaa seene qabatamaan hojiitti jijjiiruun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuun amantaa uummataa horatee jira. Hojiiwwan misoomaa magaalaa keenyatti hojjetaman hunda irratti hojiiwwan hawaasni keenya akka hirmaatu taasisuun misoomichi misooma uummataa ta'uu isaa qabatamaan mirkaneessee jira. Kanaanis magaalli keenya magaala jiraattotaa dargaggoota fi dubartootaa akkasumas daa'immaniif mijattuu akka taatuuf bu'uura guddaa kaa'uu danda'ee jira. Kanaaf filannoo marsaa kanaatiin sagalee uummata keenya jaallatamaa yoo arganne dubartoota fi dargaggoota magaalaa keenyaa karaa adda ta'een beekumsaa fi dandeettii yeroon barbaadu akka horatan taasisuun sadarkaa biyyaa fi sadarkaa idil addunyaatti dorgomoo fi hirmaatoo akka ta'an cimnee kan hojjennu ta'a. Fayyadamummaa hunda galeessa daa'immanii mirkaneessuuf iddoo tursiisa daa'immanii hedduu ijaaruu keenyan haadholiin daa'imman isaanii yaaddoo malee bakka tursiisa daa'immaniif qophaa'e kana kaawwachuun hojii isaanii bilisaan hojjechuu danda'anii jiru. Hojiin deeggarsaa fi hordoffii guddina daa'immanii dhiyeessii nyaata madaalawaa fi barnoota qulqullina qabu akka argataniif kutaa magaalaa hunda keessatti jalqabne karaa itti fufiinsa qabuun mirkanaa'uu taasisnee jirra. Dubartoota magaalaa keenya keessatti hojii garaagaraa irratti bobba'anii jiran nageenyi isaanii akka eegamuuf hojiiwwan damee adda addaa irratti hirmaachuu akka danda'aniif hammattoowwan seeraa isaan deeggaran ni diriirsina. Dubartoonni magaalaa keenyaa gama saayinsii fi teeknooloojiitiin fayyadamtoota akka ta'an beekumsaa fi dandeettii teeknooloojii guddina magaalaa keenyaa waliin deemu akka gonfatan ni hojjenna. Karoorri magaalaa keenyaa hundi dargaggoota fi dubartoota giddugaleessa kan godhate ta'a. Dabalataanis dargaggoonni
hoggansa sadarkaa hunda kennamu irratti adda durummaan akka hirmaatan ni taasifna. Dargaggoonni magaala keenya diinagdee fedhii isaanii giddugala godhate fi qorannoo irratti hundaa'e adda baasuun carraawwan hojii hundaan dhaqqabamaa akka ta'an cimnee hojjanna. Kabajamtoota jiraattota magaala keenyaa dubartoota fi dargaggoota waggoota itti aanan 5 paartii badhaadhinaa filachuu jechuun jiraattota magaala keenyatiif keessattuu dargaggoota fi dubartootaaf fayyadamummaa haqa qabeessa mirkaneessuu dhaloota ijaaruu guddina magaala keenyaa ariifachiisuu fayyadamummaa hawaasaa magaala keenyaa mirkaneessuu jechuudha. Hojiin keenya darbe waadaa kanaan dura galle qabatamaan kan hojiitti hiikne ta'uu mirkaneesseera. Waadaa har'a galluuf ammoo wabiin hojii keenya qabatamaatti mul'ateedha. Fayyadamummaa dubartoota fi dargaggoota itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf badhaadhina filadhaa. Mallattoon filannoo paartii badhaadhina nadoo qamadiiti. Paartiin keenya sababni nadoo qamadii mallattoo filannoo isaa taasiseef nadoon qamadii mallattoo ida'amuu, mallattoo oomishtummaa, gargaaramuu irraa bilisa ta'uu, mallattoo tokkummaa, fakkeenyummaa, waltumsaa fi ibsituu birmadummaa waan ta'eef. Kanaaf fayyadamummaa dubartoota fi dargaggoota itti fufiinsa qabu daraan mirkaneessuuf paartii badhaadhinaa filadhaa. Paartiin badhaadhinaa mallattoon keenya nadoo qamadiiti. Nadoo qamadii filadhaa, badhaadhina filadhaa. Galatooma. Hayyee daawwattoota keenya kan haga ammaatti daawwachaa turtan AMN Plus tamsaasa afaan Oromootiin walfalmii paartilee morkattootaa marsaa 5ffaatiif afaan Oromootiin isiniif dhiyaataa turedha. Egaan gamanaan paartiin badhaadhinaa gamanaan ammoo paartiin dimokiraatawaa ummata walloo yaada isaanii kan ittiin bor ummata hoogganuu barbaadan gama manifestootiinis tarsiimuu fi maammata qopheeffatan gaggabaabinaan bifa gaaffiitiinis yaadaanis isin biraan ga'aniiru. Waltajjii kana irratti argamanii yaada isaanii nuuf dhiyeessuu isaaniitiif marii kana irratti walfalmii kana irratti hirmaachuu isaaniitiif paartilee lammanuu hedduu isaan galateeffanna. Isinis haga ammaatti nu daawwachaa waan turtaniif hedduu isin galateeffanna. Isaaniin mariisisuudhaan gidduu isaanii kan ture ani Leensaa Baqqalaati. AMN Plus daawwadhaa. Qophiileen keenya idileen kanneen biroon itti fufuu nagaan tura.